Aabbo Leenco jeen. Nuti duraanuu warri keenya wahuma dikeerraa funaannata. Sa'aa kanaas fudhuu jechuufin fidee je'een sa'a. Dhiira waraana Rabbiin arkinii xarraq ja'a. Dhiira waraana Rabbiin arkinii xarraq ja'a. Agarsiiseerra. Seenaa takkaa jira. Maaymaaksa tokko jira. Ija leencaan arkinii rommaa jedhan. Nama Rabbitti amanetti roorrisan. Qur'aana Rabbii bakka dhorkan. Azaana Rabbii akkan azaanamne godhan. Salaanni akka biyya isaanitti hin salaatamne godhan. Masjida ni cufan. Ilmaan Islaamaa ni qaqqalan. Wali qabanii ibiddaan guban. Taa'i dachii Rabbii keessatti badiin dalaginii wasanaan bahinii taa'i. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليا إسلاما Baga jiraattan jirtu bakka jiraattan hundattuu Rabbiin nagaa rahmata isaa isin irratti haa roobsu. Nagaa Rabbi isin haa taasisu. Mee har'a waan akkaataa haala yeroo amma jiru kanarraa waa wal yaadachiisuu feenaa. Waan Rabbiin nu laaffise irra silaahuu bakka hundaa ulamaa'iin islaamaa hayyoonni beeytoonni keenya bakka hundaatti jiranii waan yeroo kanarratti waan balaa dhufte tana shari'aan islaamaa akkam jettiin isa jedhu maal amma dura hoo maaltu ture akkamitti irra dabran falli isaa maali isa jiru haasa'u jiran ulamaa'iin teenya jazaa rabbi isaanii haa kafalu mee hancufnilleen ida'a galaanaati namu ija maal nama agartu maarreen naman dhufan jedhanii sanumaafi malee wanni hin himamin hin jiru kanaafuu jara keenya Rabbiin balaa buuse balaa addunyatti buuse biyya hunda takka osoo hin dhiisin balaa biyya buuse balaan tun nama hunda qaceelaa fi jallaas tokko osoo hin dhiisin hunda wal geesse nama hunda yaadaa seene namni hundi mana gale qalbiin nu caphe Sababaa tanaa masjidni Rabbiillee ni cufame. Salaatul jama'aa fi juma'allee ni hafe. Akkana taane. Hin hafne. Tokko badii dalageef isa qofatti hin buusu. Rabbiin balaa duniyaa hunda walumaan itti buusaa balaan isaanii jecha buute kana gayaatis walumaan dhoyti. Warra Rabbitti amanees masjida cufsiifte balaan tun. Rabbiin balaa tana nurraa deebisee masjida nu haa banu. Gaafa ummanni quufe ummanni tokko hoggaa quufee akka ta'u dhabee baxraane Rabbiin akkanatti balaatti buusa. Addunyaan ni quufte ni baxraante eenyuun nurra jabaa jette Rabbi wallaalte. Quufanii akka tahan wallaalanii seera Rabbii dabranii daangaa cabsanii akka silaa ilmi namaa tahu hunda akka silaa namni badaan tahu hunda tahanii wanni takka osoo irraa nafin moggaachii ba'an. Kanaaf Rabbiin balaa buuse. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة Inna akhdahu aliimun shadiid. Rabbiin biyya takka hoggaa isiin quuftee baxraantee wasanaa baate ni qaba hoggaa qabe qabiinsi Rabbii jabaadha. Qabiinsi Rabbii jabaa. Har'a bineensa raammoo laalan ijaan hin mul'anne. Rabbiin itti gadhiise warra saaruuka qabu, warra humna qabu, warra beekumsa qabna ji'u, warra nuu olitti namni hin hafne ji'u, warra rabbummaa himate, man ashaddu minnaa quwwa, mee namni nurra jajjabaa eessa jira warra jee addunyaa tana guutuun jechu. Isaan arra akkaa gara dhoorkee, mala dhoorkee, mala hunda harkaa fixee, beekumsa harkaa fixee, beekumsi harabbii qoftiin hafe. Beekumsi harabbii qofa hafe. Malli isaanii ni dhume. Nuun namarra jabaan gara kuttee dhabne. Hundi mana gale. Hidhamee tattaa'u jira. Rabbiin Fedhuma isaatiin hunda kaateenaatti kaaye. Warra duraan shari'aan Islaamaa dubartii fi dhiirti harka wal hin fuudhinaa, walitti hin maxxaninaa jettuun didan arra beekaa dirqamaan akka harka wal hin fuune godhe, akka wal dheessan godhe, akka walitti hin dhiyaanne godhe. Hanga hawaasni mana tokko keessa jiru wal shakku godhe. Rabbi jechuun kana. Rab ilmi namaa hoggaa quufee baxraane Rabbiin boodatti akkan isa godha. Gaafa duraa tokko namichi tokko jira qaaruun ja'aniini Rabbiin quraana keessatti yogguu nu haasawu nu hime. Inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fabagaa calayhim. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. أمة موسى الرأي ور بني إسرائيل إني ربنا الدنيا تخنك قارون نمش جانين سيناسا ربين قرآن خيسة تقوانو هاسوي أكا ورا أما الدنيا تجرتو خنت قوفا كانت baxraanan kanatti. Baxraanii akka ta'uu dhabe ta'e Rabbiin addunyaa itti kenne akkaan hedduu itti kenne qabeenya itti kenne. Qabeenya kanaan boone wasanaa bahe. Hawaanni khaznaan qulfiin bantuun khaznaa isaatiin banan jajjabaan nama gaafasii lafaa ol fuudhuu hin dandeenye heddummina isiitiif hangas takka Rabbi qabeenya itti kenne. Ja'aniin ummanni isaa hoggaa inni boonee roorrise wasanaa bahe hin boonin hin boonin Rabbiin nama boonu hin jaalatuu ja'aniin taa'ise wayyaa ni dide ni dide. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك وأحسن كما أحسن الله إليك. أبو دوار ربين سيخن خنان آخرات دلقدو صدقدو مسجدان جاري ركتان غرغاري tola ooli qabeenya Rabbiin sii kenne kanaan akka Rabbiin tola sitti ooletti si wayyaa taa'e janiin ni didi. Ni didi. Taa'i dachii Rabbii keessatti badiin dalaginii wasanaan bahinii taa'i. Fasaadan dalaginii. Rabbiin nama fasaada dalaguun jaalatu taa'i janiin ni kadhatan ni didi. Akka amma addunyaan didde kanatti. Xarrag jette kanatti. Ni jee namichi hoggaa akkana jedhaniin ni jee. وقال إنما أوتيته قال إنما أوتيته على علم عندي أوان إسنا سويتن كنامتي horii kana waan Rabbiin naa kennee miti. Dalageetiin fiti. Humna tiyyaanin arkadhe. Beekumsa kiyyaan arkadhe. Beekumsa kiyyaanin arkadhee jee. Akka isin amma Rabbii sii kenne taa'iyyattan kana osoo hin ta'in dubbiin akkasii miti humna kiyyaan arkadhe. Addunyaan amma an Rabbiin nuu kenne ne beekti. Rabbii sadarkaa tanaan nu gahee ni jedhanii hin jedhan. Akkan warri ammaa kun jechuun Ameerikaan, Chaayinaan, eenyuun, Raashiyaan, jinniin tun hundi isaanii akkana jechuu jiran. Innamaa uutiituhu alaa ilmin indi. Beekumsa keenyaan goonee malee harkannee malee Rabbi as nu ga'e wanni jedhu hin jiru jechuudha. Akkana tahan. Akka namicha sanii tahan. Gaafa namni quufee akkana baxraanee wasanaa ba'e akkana godha Rabbiin. Waan kana kanaatu fide jara keenya. Akkanatti amanna nuti. Nuti akkanatti amanna. Isaan waan biraa jedhanii amanan nuti ammoo sababa baxraanuu isaaniitiif jecha Rabbiin balaa tana buusee jennee amanna nuti. Nama Rabbitti amanetti roorrisan. Qur'aana Rabbii bakka dhorkan. Azaana Rabbii akkan azaanamne godhan. Salaanni akka biyya isaanitti hin salaatamne godhan. Masjida ni cufan. Ilmaan Islaamaa ni qaqqalan. Wali qabanii ibiddaan guban. Wanni waan Rabbii jedhan takka akka biyya isaanii keessa hin jiraanne godhuu turan. Akkana roorrisan. Nama miskiina roorrisan. Jiruu fi jireenya dhoorkan. Wasanaa bahan. Kana isaan baditti hin beekan. Humna teenyaan goonee jabeenya keenyaa jechuu malee baditti hin beekan ni tolchine beekan. Humna rabbiin nuu kenne tanaan nama miidhu jechuun beekan. Ka beekuus beekaa godha. Arra tanaaf tun dhuftee bar. Ta bir waan biraatiif miti. Qur'aana rabbiitii bakka dhabe. Miskiina isaatii akka itti jiraatu dhabe. Zulmii guddate. Waan rabbiin isaanii kenneen saamawwa. Miskiina saaman. Akkatti jiraatu nama dhorkan jechuudha. Akkana. Kanaatu arraan tana tana fide. Kanarraa arra warri tawbachuu qabu ummata hogguu malli rabbii malli isaa malli isaa isaanii harkaa dhume beekumsi harkaa dhume dandeettiin isaanii gara kuttee dhabde namni hundi wallaalee tiyyaan na baasi nafsii nafsii je'e gad deebi'aniif irraa rabbi kadhadhaa jedhan. Rabbuma duraan irraa maatte maaliif itti amta amantan jedhanii irraa nama dhorkuu turan san masjida cufan san banan warra biyya bantee jira jedhan. Biyya bantee jira biyya Chaayinaa keessatti Hindii keessatti masjida amata 700 cufan sababa kanaatiin rakkannaan banan. Azaanaa jedhanii azaanaa yoo tun furmaata nuuf fidde jedhanii. Eenyu soban? فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فإذا هم يشركون ربين سينا ساني أكاتا إساني در هاسوي وسو إسان كان دلقين درو هقاني في بحارة سينا بيا فيتر بيا برات أشيش جاني دوني سينا Baharri lafaa ka'ee akka gaaraa kun xiixee samii tana keessa da'awullaha mukhlisiina lahu diin. Waan badii duraan qaban san irraa toobbatanii yaa Rabbi nu baasi jedhanii nama waan duraan yaammatan san dhiisanii Rabbi qofa yaammatan. Yaa Rabbi har'a malli kee malee hin jiru malli nu baasu malli aawoo nama hin baasu beekumsi maarree nama hin baasu har'a si qofaan nu baasa jedhan. Kana har'a akkasuma isaanis Rabbi kadhaa jedhan. Ummanni warri amantii hundi akka amantii isaatti, ka kiristaanattis akka kiristaanatti, ka muslimaatis akka muslimatti jedhanii muslima jechuma kanaa Rabbi afaanii baase. Muslima jechumaa gaafa duraa ashabbaari. Arra immoo muslima ta'e. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbii dirqiin jechisiise. Kadhadhaa jedhanii masjiida banan akkana godhe Rabbiin. Hoggaa quufan, hoggaa baxranan akkana godhe. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arra tanaaf jecha Rabbiin balaa tana buuse. Balaan tun gariif kheyriidha, gariif hamtuudha. Nama isin isii hamtuu taatee fi nama isin isii kheyrii taate isinuu ni beektan. Eenyuuf akka kheyrii taate? Seenaa takkaa jira. Maaymaaksa tokko jira. Ija leencaan arkanii rommaa jedhan. Ija leencaan arkanii romma jechuun ni beektanii? Romma jechuun ija leencaan arkiniitiitiitu anaa dhiira ja'a jechuudha. Romma jechuun anaa dhiira ja'a jechuudha. Ija leencaan arkanii romma jechuun gaafan baate beektanii gaafa tokko jedhan. Waraabeessi 9 ka'ee lola dhaqee jedhan. Ka'eetii lola dhaqee duula dhaqee duula dhaqee cabsee galee jedhan. Hoggaa cabsee galee horii 9 harkatan jedhan horii 9. Hoggaa achii galan badhaasa horii 10 harkatan. Sagalii midhiifama horii 10 harkatan jedhan. Waraabeessi sagali lola cabsee galeeti horii 10 harkatan. Hoggaa kana akkamitti adda fudhannaa horii kana adda fudhanna jennaan tokko keessaa lakkii abbo leenco bira geessine abbo leenco haa adda nuu fuudhuu jedhan. Amma horii guurrataniiti kaanii abbo leenco bira dhaqan. Abbo leenco lola dhayneeti cabsinee gallee horii kurnan kana harkanne. Atis qooda nu keessaa qabda. Adda nuu fuudhii jedhaniin jedhan. Waraabeeyyiin jechuudha. Hoggaa kana horiin meeqa boo 10. Isin meeqa 9. Haaya. Anaa wajji 10 mi? Ee 10 sii wajjiin adda nuu fuudhi jedhaniin jedhan. Hoggaa kana abbo leenco maal godhe? Abbo waraabo taakka, abbo waraabo lama, abbo waraabo sadii je'ee waraabeessa sayilan lakkaawee sa'a tokko kenneefi isin sa'a kana 10 jeen isin. Saani meeqa hafa? Sagalee hafaami? Sa'a kana taakka, sa'a kana lama, kana sadii, kana afur hanga sagaliitti oofe anatti kudhanii jeen. Amma isinis 10 nutiis 10 walqixatti dabaanee jeen. Hoggaa kana amma waraabeeyyan sa'a tokkicha fudhatanii galan. Guddaan waraaboo gandatti hafe ganda jira. Aboo akkamitti idda fudhattanii je'een. Guddaan waraaboo. Aboo akkitti idda fudhanne abboo waraaboo ana taakka waraaboo kana lama kana sadii kana afur kana sagal sa'a kana 10 je'eeti kurnan nuu kennee je'een. Ifiifis sa'a takka sa'a lama sa'a sagal fudhatee isa 10 je'ee adda nuu fuudhee je'een. Akka takka dhufte. Aboo farado akkami kun ta'a mataan qabdanii jeen. Hin yaaddanii akkamitti isin nama sagaliin sa'a tokko fudhattanii sa'a tokko wali 10 isiniin ja'a. Ifii sa'a sagal fudhatee ana 10 akkami ja'a. Maal taatan isin? Hogguu jiru ammaan dhaqee fidaamii je'eetuma sa'a tokkicha fuudhee asumaan na eegaa je'ee karaa mana abboleen coqa ceele waraaboo. Damiinni isaanii hagantatti hafee bara. Damiina isaaniiti bara. Sa'a tokkicha fuudhee hoggaa dhaqe abbo Leencoo sa'a cinaa tokko caccabsatee kaan ni dhadhaabbata ka waan biraa fakkaatu kun dinqarra ta'a jan. Amma kanuma sa'a tokkicha geessee dhaqee saayilaniin fuudhee fida tokkicha geessee fi jee dhaqee mi hogguu dhaqe kunoo salaam aleekum jee ularra dhaabbate. Waaleekum salaam seenaa maal ajamtan jeen ka waraabo Leencoo. Hogguu ollaale ijji isaa waan biraa fakkaatti Gammaan isaa waan biraati achuma wanni qabu keessaa buute. Damiina waraaboo achuma wanni qabu keessaa buute abbo leenco jeen nuti duraanuu warri keenya wahuma dikeerraa funaannataa maaliif tokkicha kanaa watti kannita? Hin fudhatu. Tanaafiin bar sa'a tokkichaas fideetiin dhufe fudhu nuti wahuma dikeerraa funaannannaa je'eetiin tokkicha fidee jeen. Galatoomi haa deem jeen. Laal achumaa eegee qofa kaayee ganda deebi'e. Waraabeeyyiin taan amma sa'aa walit dhaabee fidi jettee tetteessee eeyti. Damiinni kophuma fiigaa dhufe hoggaa laalan. Aboo maali jennaan hin dubbatinaa jeen. Hafuuran baasinaa ija leencan harkinii rommaa jeen. Ija leencan harkinii rommaa jeen. Kana ija leencan harkinii romma jechuun gaafas baatee ija leencan harkinii romma jaa nama baadiyyatti. Warri magaalalleen afaan kana yoo beeku baattan ija leencan harkiniiti rommaa jaan. Dhiira waraana rabbiin harkinii xarraq jaa. Dhiira waraana rabbiin harkinii xarraq jaa. Agarsiise irra. Arra ni garsiise rabbiin. Rabbi kadhadhaa. Namni badii dalage eenyu ka rabbi kadhatu eenyu? Amma hawaasaan rabbi kadha. Maarreenis akka maarreetti, mirroonis akka maarreetti, maarreen akka maarreetti, namuu akka amantii teessanitti, ka dhagaa gabbaru, ka jinni gabbaru. Hundinuu rabbi kadhaa jechuus seenan. Ammoo badii ka dalage isaan sababaa isaaniitiif badiin dhufte. Namni badii tanarraa towbatee rabbi kadhachuu qabu rabbitti amanee isaan ture. Hawaasa nagayaa ka balaan itti dhufte kanaa miti. Balaan saanii tuyxe kanaa miti. Namnummaan silaa yoo rabbi kadhatee'u badii dhiise. Balaan sababaa namarraa dhaabbattu isaani. Isaantu badii dalagee isaan tawbachuu qaban. Ameerikaan tawbachuu qabdi. Chaayinaan tawbachuu qabdi. Raashiyaan tawbachuu qabdi. Hundi isaanii bakka jiranitti mootowwan addunyaa kun guutuun nuu badii balleesse yaa rabbi balleessine dhiifama nuu godhi ganaatti hin deebinu jedhanii rabbitti amanuu qaban. Rabbitti amananii tawbatanii rabbi kadhachuu ka qabu isaani. Warri isin dhagayan warri fooddaa miidiyaarraa dubbatan warri sobu jirtan hin sobinaa dhugaatti hima akkana ja'a. Namni rabbi kadhachuu qabu isinii ja'a dhugaatti hima. Hawaasaa miti, ummataa miti. Namni kadhachuu qabu isinii isin rabbi kadhadhaa. Namni waa balleesse isinii. Dhukkuba fardaati, dhukkuba harreeti. Fardan guggubanii jedhan. Dhukkuba harreeti fardan guggubanii jedhan. Ka fayyaa dhabe harricha. Yoo farda guban harrichi ni fayya. Maal jechu kun? Isaan tawbachuu qaban isin tawbadhaa ja'atti hima. Hin sobina. Warri isin dhagaya warri miidiyaa irraa dubbattan waa'ee kanaa warri dubbattan balaan tun akkamitti namarraa dhaabbatti. Jettanii warri haasoytan. Rabbi haa kadhannu hawaasni keenya. Hawaasni keenya Rabbi haa kadhannu. Tanaa miti akkanaa miti. Afaan akkana jettan kanaan isin warri mootummaa tawbadhaa badii dhiisaa akkana ja'an. Itti himaa. Dachii isin jalaan maran. Hin sobinaa gaafa wal sobanii mi'arra. Gaafa dhugaa walitti himanii nagaya ba'an malee. Akkan akkitti nagaya baanu yoo isaan badii dhiisan nagaya ba'an. Isaaniin badii dhiisaa ja'an. Namni badii dhiisuu qabu ka tawbachuu qabu ka Rabbitti harka ol qabee Rabbi kadhachuu qabu Tiraampi fa'a. Ka biyya tanaatis Abiyyi fa'a. Oofi addunyaa tana guutuun isaanii warra mootoowwaniiti warri cubbuu dalage. Warri Rabbi kadhachuu qabu isaanii malee isaan badii dalagaa hawaasa nagayaatiin toobadhaa hogga jedhan hin ta'u kun. Dhukkuba harreeti jecha farda guggubuu jedhaniin waan akkanaa kana. Sirrii miti kun. Tawbaa jechuun kana abbaan waa balleesse tawbachuu qaba. Nutillee haa rabbi kadhannu numa haa kadhannu nuti hin kadhannu jechuu miti ni kadhanna. Walaakin ammoo kadhaan teenya qoftiin humaan fiddu nuti ni kadhanna isaan boruu badii dalagan. Nuti ni kadhanna isaan badii dalagan. Hawaasni ni kadhata isaan badii dalagan. Akkanatti balaan namarraa fuudhamtu hin jirtu. Rakkoon dhaabbattu hin jirtu. Wahuma kun jaare kaan dhufee irra diiguu jechuudha. Ijoollee goojjoo ijoolleen ganama jaartee galgala diidee deemtu jechuudha. Ta boru hin jirre. Akkana taha. Isaan tawbachuu qaban itti hima akkana ja'a. Namni hundi akkana ja'a dhugaa jirtu tana itti hima. Yoo fudhatan ni fudhatan fudhachuu baatan hayni hiqame hayni himame. Kana wanni jiru. Yoo kaan kaan nuti yoo rabbi kadhannees Allahumma hawaaleyna walaa aleyna. Allahumma hawaaleyna walaa aleyna. Tana kadhaan teenya. Nuti kadhaan teenya Allahumma hawaaleyna walaa aleyna. Maal goona? Yoo isaan badii dhiisuu baatarree. Waan rabbiin nyaatinaa je'ee nyaatan dhiiraa dhalaan dhiiraa fi dubartiin akka namni hin taane tahan fedhii isaanii guuttatan. Dhiiraa fi dhiiraatiitu akka qawmii luux dalaguu jira addunyaa kana keessatti. Dhiiraa fi dhiiraatuutu waan silaa dhiiraa fi dubartiin dalaydu dhiiraa fi dhiirti dalagu jira jedhan. Dubartiin saree wajjin akka feete taati jedhan. Dhiira dhiiftee dubartiin saree wajjin akka feete ta'u jirti addunyaa tanarratti. Dubartii fi dubartiin akka feete ta'u jirti addunyaa tanarratti. Maaltu jira badiin kana caale hafee badiin asii achi haftee tamtu jiramee badiin ni hafte jedhan. Akkana dachii rabbii waliin gayan. Dachii rabbii waliin gayanii dachii rabbii balleessanii rabbii dallansiisanii balaan isaanii jecha buute miskiina hunda mana galchite nama hunda mana galchite masjida rabbii cufte jama'aa fi juma'aa nu dhorkite barnoota dhaabde subhaanallah yoo rabbummaan rahamata isaatiin rahamata nu godhee nutti araarame malee akka jara kanaatiin badiin rakkinni dhaabbatu hin jiru. Rabbiin nagaan waa baasu. Kanaafuu jara keenya bakka jirtanii garuu akka isaanii laallu rabbiin illee akka isaanii laalinii rahmatu nu haa godhu. Bakka jirtanii namni hundi rabbi kadhadhaa teenyumaaf jecha balaan isaanii nama hunda dhooytee jirti miskiina hunda dhooytee jirti. Nama badiin dalagin hunda dhooytee jirti. Rabbummaan rahamata isaa nu haa godhu malee akka isaaniitiin akka isaaniitiin balaan dhaabbattu hin jirtu. Tanuma biraa gubbaan idaama malee tunuu waan nurraa kaatuumi akka isaan dalagu jiraniin jechuudha. Rabbi akka isaanii hin laalin akka keenyaas hin laalin rabbi nurraa haa fuudhu jara keenya ramadaaninis dhufee inshaa Allah rabbi nagaan nu haa fidu mee ramadaana kana rabbi nagaan nu haa soomansiisu shughulii nu buute shughulii nutti buusanii shughulii rabbi isaanitti haa buusu rabbi isaan haa qajeelchu kanaafuu jara keenya ramadaana kana rabbiin akka nagaan nu soomansiisu bakka hundatti namni hundinuu rabbi jala harka qabannee haa iyyinuu rabbitti haa boonyu balaan walumaan nu tuyxe fitinaan fitinaa isaaniiti rabbi jalaa nagaa nu haa baasu muslima bakka jiranitti nama nagayaa rabbi nagaa haa baasu yaa rabbi yaa rabbi si kadhanna nama badiin dalagin nama nagayaa muslima nama rabbitti amane yaa rabbi balaa tanaan hin tuqin yaa rabbi balaa tanaan hin tuqin yaa rabbi balaa tanaan hin tuqin yaa rabbi balaa tan nurraa dhaabi yaa rabbi balaa tana ni dandeessa ati nurraa dhaabi yaa rabbi akka isaanii hin laalin akka keenyallee hin laalin yaa rabbi balaa tan nurraa dhaabi. Yaa Rabbi, nagaya nu baasi. Yaa Rabbi, miskiina nagaya baasi. Yaa Rabbi, muslima bakka jiru hundatti yaa Rabbi nagaya baasi. Yaa Rabbi, nagaya baasi. Yaa Rabbi, balaa tanurraa dhaabi, nagaya nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.